Erga takka baqaqsanii yaaluun da'anii booda ciniinsuun da'uuf maaltu barbaachisaa? Maal gochuu qabnaa? Kan jedhu mi'aal armaan gadiin haa ilaallu. Sabiskiraayib gochuun maatii ta'a. Akkasumas barnoota fayyaduudha yoo jettan laayik, sheerii fi koomentii gochuun dagatinaa. Akka qorannoon jedhutti haati tokko yeroo tokkoof baqaqsanii yaaluun yoo deesse carraa isheen marsaa taanuuf ciniinsuun da'uun parsantaa 70 akka ta'e agarsiisa. Takka baqaqsanii yaaluun deessee marsaa taanuuf carraa isheen ciniinsuun da'u yookaan noormaalii da'u parsantaa 70dha. Kanaafuu carraan ciniinsuun da'u sirriitti jira jechuudha. Erga takka baqaqsanii yaaluun da'anii booda eenyufaatu carraa ciniinsuun da'uu qaba? Carraa ciniinsuu yaaluu eenyufaatu qaba yoo jenne, erga takka baqaqsanii yaaluun da'anii ciniinsuu yaaluuf kiraateeriyaa yookaan wantoota barbaachisoo guutamuu qaban akka armaan gadiitti haa ilaallu. Kan jalqabaa kanaan dura al tokko qofa kan baqaqsanii yaaluun da'an ta'uu qaba. Si'a lamaa fi isaa ol ta'uu qabu jechuudha. Lammaffaan da'umsi baqaqsanii yaaluun taasifame kan kanaan duraa jechuudha. Ciniinsuu sammaa wajjin yookaan da'umsa sammaa wajjin yoo xiqqaate garaagarummaa ji'a 18 yookaan waggaaf ji'a 6 ol ta'uu qaba gaappiinsaa jechuudha. Akkasumas daa'imni haala sirriin dhufuu qaba. Mataan dhufuu qaba jechuudha daa'imni. Yoo taa'ee dhufe yoo karaa biraan dhufe carraa ciniinsuu yaaluun hin jiru jechuudha. Gar biraan daa'imni gadameessa jiru tokko qofa ta'uu qaba. Lakkuu fi isaa ol taanaan carraa ciniinsuu yaaluun hin jiru erga takka baqaqsanii yaaluun da'anii. Qabxiin guutamuu qabu gar biraan ulfaatinni daa'ima gadameessa keessa jiru kiiloogiraama 3.5 caaluu hin qabu. Kaan immoo haalli gadameessa isaaniitti kanaan dura baqaqillee ni murteessa. Noormaalii daa'imni gadameessaa ba'uuf oopereeshiniidhaan jalqaba gogaa fi foon garaarra jirutti baqaqa. Achi immoo daa'ima bira ga'uuf gadameessi muramuu qaba jechuudha. Gadameessi isaanii gara gajjallaa dalga baqaqe taanaan carraa ciniinsuun da'uu yaaluun jira. Akkuma suura gara irra keessatti argitan kana jechuudha. Kan marsaa jalqabaa irratti. Haa ta'u malee gadameessi isaanii irraa gadi baqaqe taanaan akka suura isa lammaffaa irratti argitanii kana, isa gajjalaa irratti argitanii kana gadameessa asii gadi baqaqe taanaan carraa marsaa taanutti ciniinsuun da'uu yaaluun hin jiru. Yoo ciniinsuu yaalan warri kun yuutiraan rabcha yookaan gadameessi tarsa'u mala jechuudha. Kan egaa ogeessa hojjetatti beeka malee hin mul'atu jaan. Sababni isaas kuni gadameessa keessadha malee isa gogaa irratti mul'atu miti. Gogaa irratti garaa irratti dalgas ta'e asii gadi muramuu danda'a. Haa ta'u malee wanti guddaan murteessu akkaataa itti gadameessi baqaqedha. Gadameessi dalga baqaqe taanaan gara gadii ciniinsuu yaaluun hin danda'amu. Irraa gadi immoo baqaqe taanaan ciniinsuu yaaluun hin danda'amu jechuudha. Qabxiin biraan yoo ciniinsuun yeroo isaa eegee dhufuu dhiisuun tariiti foosti tarim ta'ee mucaan yeroon irra darbee yoo qoricha kennuun barbaachise hindiis gochuun yoo barbaachise qoricha ciniinsuu jalqabsiisu jechuudha. Ciniinsuu yaaluu hin danda'amu akka kanaan dura oopereeshinii danda'an. Qabxiin biraan immoo kanaan dura ciniinsuu irratti gadameessi isaanii tarsa'ee beeka yoo ta'e yookaan immoo dhibee biraaf gadameessa isaanii irratti yaaliin baqaqsanii yaaluu taasifame yeroo ta'e dhibee fayyaa adda addaaf ciniinsuu yaaluu hin danda'amu erga takka ciniinsuun baqaqsanii yaaluu hin danda'ani. Qabxiin dhumaan bakki isheen itti deessu yoo tarii rakkoon jiraate tajaajila baqaqsanii yaaluun deessisu sa'a 24 kennuu qaba. Takka oopereeshiniidhaan deessee deebitee marsaa taanutti ciniinsuun da'uuf hospitaalatti ta'uu qaba jechuudha. Kan isheen ciniinsuu yaaltu. Qabxiiwwan akka haati tokko erga baqaqsanii yaaluun deessee marsaa taanutti ciniinsuun da'uu yaaluuf guutamuu qabu isaan kanadha. Haa ta'u malee dabalataanii ogeessi fayyaa haadha sana deessise waan adda addaa ilaalee qabxiiwwan adda addaa itti dabaluu danda'a. Akka waliigalaatti garuu isaan gurguddoo kanumadha. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa.